Ammallee wagguunii fi ga'u guyyaa lola Hunayniidha jaa. Sallallahu alayhi wa sallam ergamaa Rabbiin maratee jaa. Munaasaan nama hedduu yaafi kenni jaa. Kennaa keetti wal caalchise. Haaya. Aqraa ilma Haabis kan jedhan tokkoof ni kenne. 100 gaalaa kenne. Gaala ni jira. Aboo jecha ammallee egaa isaafis ni kenne. 100 gaalaa kenne. Gurguddaa Arabaarraa uummata isaan tokkoofis ni kenne. Aboo kennaa keetti wal caalchise isaan caalchise. Guyyaawwan kennaa keetti ammallee ni caalchise ni marate. Gurbaa tokko hojjete Zal Quwayrisa Al-Yamaanii jedhaniin. Zul Quwayrisa Al-Yamaanii jedhanii maqaa isaa. Ismuhu Zal Quwayrisa Al-Yamaanii. Zaayin dummaadha. Zul Quwayrisa Al-Yamaanii. Zul Quwayrisa Al-Yamaanii. Wallaahi Rabbi kakadhe jedhu gurbaan sun booda hawaaja ta'e malal. Gurbaan sun wallaahi kun kennaa keetti haqni hin dalagamne jee. Waasarahumi isaaniif ni kenne jechuudha. Kennaa wal caalchise jechuudha kennaa keetti. Ni marata takkaa ni marate waasara ni marate. Ni caalchise ni marate laala takkaa. Ni caalchifne egaa amma akkamiif warra kenne hundaaf 100 kenne mire warra kaan ni dhiise mire. Kanaafuu caalchisuun amma tokko 50 kennanii tokko 100 kenne mire ni marate naatti ilaala. Ni marate. Ni marate naatti ilaala. Lakki boo, haani jechuun jira. Ee. Waataa naata uummata gadiidhaaf kenneeti gadii dhiisanii. Isaan ni marate jechuudha kennaadhaaf. Kennaadhaaf garii. Beeka. Aya. Jala kuwaa ni jedhe wallaahi kun kennaa keetti haqni hin dalagamne jee. Fuulli Rabbii keetti hin barbaadamne jedhe Rabbi lafaanii. فقلت والله لا أخبرن رسول الله. Sallallahu alaihi wasallam ergamaa Rabbiitti ni odeessaa je. Ergamaatti naqee Abaa Sa'iidiimi. فأخبرته. Ittiin odeesse. Abdullahi ibn Mas'uud kana jaalal. بما قال. Waan gurbaan sun jee waan Zul Quwayrisaan jee itti mee jee. فتوجه وجه رسول الله صلى الله عليه وسلم fuulli nabiyaan jijjiiramee jee. حتى كان كالصرف. Amma ta'utti fuulli nabiidhaa akka halluu diimaa. Kassarfi jedhan. Sibiilli amma halluu takka uwwifa jedhanii bara. Akka lashaalashoo. Lashaalashoo. مقالا. Eeganaa nabiin ni jedhe. Eenyumaan wal qixxeessa yogguu Rabbiin rasuulli wal hin qixxeessin eenyumaan wal qixxeessaa jedhe. Ni jedhe eeganaa. Musaadhaaf Rabbi haa tolu. Irra hedduu jechuun ammallee miidhaa kiyya kanaa miidhamee jira jaa. Duuba ni obse Musaan ofirraa. Nin jee achi Abdullahi ibn Mas'ud jaa nin jee. Laa jarama jechuun dhugaadha. Dhugaadha ulii dubbii tokko gama nabii geessuu dhabuun kiyya dhugaa uliin geessu hin jedhee jee bari. Aaya jechi isaadhaa kassarfi kan ije kan tuqaa hin qabneen qaraanee jaa. Halluu diimaa takka bifa diimaadha sibiilni. Sallallahu alaihi wasallam nabiin ni jee. Gabicha isaatiif hogguu toltuu fedhe. Kitaaba jajjasaaf duniyaatti. Gabrichaaf hogguu hamtuu fedhe. Alkoolachuu ammallee hamtuu irraa qaba maa zambihi. Dilii isaa wajjin kanuma dilii dalagee jiru hamtuu irraa qaba gabricha hamtuu gabricha irraa qabuun jibbaan kan irraa jechuudha malee. Hanga guutuu galchuufitti guyyaa qiyaamaadhaa jaa. وقال النبي sallallahu alaihi wasallam nabiin ni jee. إن على الجزاء مع عظم البلاء. Jazaan sawaabaa galan namaa guddatuun balaan namatti guddatuun raayee kanaa balaan jibbinaa jaabatu. الله تعالى إذا أحب قوما ابتلاهم. Rabbiin gabroowwan tokko jechuun ammallee uummata tokko jaalate isaan mokkora. ومن سخط. فله السخط نمني مكرمو جالata jaalala jira namni jechuun mokkoramuu diddee isaaf فله السخط jibbana jiraaf jira. رواه الترمذي وقال حديث حسن وعن انس رضي الله عنه. ما يغير الله. آية. بقوم لا يغيروا ما ماشي. وما ساكن نمي آري كدلت مكرو ربي سنة يجو تكاو. Dhuguma quraana sun akkam sun dhuguma. أنا ذر ديما ربي ترى يالو. كان ابن لابي طلحه. Ilma Abu Talhaa kan jaa tokko ta'ee jaa. رضي الله عنه يشتكي. Aboo ka dhukkubal ta'e. أبو طلحه. Yaa boo'ichi ammallee Abu Talhaan gaaf tokko gadi ba'e. فقبض الصبي. Akkasiin gurbaan Abu Talhaa sun ni du'e. فلما رجع أبو طلحة. Abu Talhaan ogguma naggale. Ejamaa Rabbii biraa ogguma naggale. قال Ni jedhe. ما فعل ابني؟ Ilmi kiyya sun maal akkam mee fayye moo akkam jee. قالت أم سليم. Ummu Suleymin jaartiin Abu Talhaadhaan jette. هو أم صبي. Haadha sabiyyii sanaa kan taate. هو أسكن ما كان. Aboo'een irra callisaa waan duraan ta'eetiif calliseetti barkinaa jedhama dubbiin. Irra callisaa waan duraan ta'eeti gurbaan bakka callisee jette du'ee jechuudha bala malaa inni irraan ta'in. Du'eetti ni jette isin amma kijibuun jedhamu laal. Kinaayaa godhe isin jechuudha. أخذت إليه العشاء. Aboo isa irratti isatti ni dhiyeesse jechuun ammallee iraata dhiyeessiteefi. فتعشى. Aboo ni iraatesse. ثم أصاب منها. Eeganaa isii irraa tuqe biljimaa'iidhaan. فلما فرغ. Oguma raawwate Abu Talhaan. قالت واه صبيا. Aboo ganam sabiyyi awwaalaa jetteen. فلما أصبح أبو طلحة. Abu Talhaan gisee bareeffate. أتى رسول الله. Sallallahu alaihi wasallam eegamaa Rabbiitti ni dhufe. فأخبره. فأخبره ما كان سوى الجماع يعني أجتلال. فأخبره ما كان سوى الجماع. Akkamitti bal. وان جماعي ما لدي وتيو ديسه أكنتي إرادنا يا أبو آية. الرسول ليلة. سنولال. أبو إذا رسولين تاني عررتم الليلة. قال نعم. إيه سين نجين. قال نجي. اللهم بارك لهما. يا رب بركة كيسا خايفي. فولدت غلاما. أبو ندلت أشياء ملي قرباتا قدلت من جماع تلك الليلة يعني من إذا جماع الكنن إذا. فقال لي أبو طلحة. أبو طلحة نجده لي يكون أنا سنجي برا أبو طلحة نجي. أحمله. أبو قربانا فودي قربانا فودي. حتى تأتي به النبي صلى الله عليه وسلم. أكرم ما ربي تكيس فودي. وبعث معه. أبو أشياء ملي أبو طلحة كن يرجع قربانا سبيجي سناوجين. تمري وات كوت يرجع. فقال. نجي. أمعه شيء؟ Egamaa jaabar mucaa fuudhe beeti aboo waa warqaa qabdaa jeen. قال نعم. Ee سماوات. tamree waa xiqqishoo jira. فأخذها النبي صلى Sallallahu alaihi wasallam egamaan rabbiin ni fuudhe. فأخبرها. Aboo achi ammallee gaanii alalfate nabiin timra san. ثم أخذها من فيه. Eeganaa ni fuudhe afaan isaatii fuudhe nabiin tamra. فجعلها في الصبي. Afaan isaa biyyee keessa godhe. ثم حنكه. Eeganaa ni dhengee. Dhengii jechuun dalqufamu sabiyyi bihalwatin jedhaniin. Dalqufamu sabiyyi afaan isaa biyyiitti rirriitu lammalam. Waan mi'aawun afaan isaa biyyiitti rirriitu. Bilhalwati jedhi bas. Halwaa waan mi'aawun jechuudha. Waan awwala afaan isaa biyyii seenanii fahannakahu ni dhengee dhengiyu. Aayaa. وسماه عبد الله. Abdullaa jedhee maqaatti baate. علي. Mucaa sana lama mucaa xiqqaan Abdullaa jedhee baate. Aayaa. وفي رواية من البخاري قال ابن عيينة. Ibn Abu Sufyaan bin Uyaynaa ni jee. فقال رجل من الأنصار. Gurbaan karaa raafee tokko jee. فرأيت تسعة أولاد كل. فرأيت تسعة أولاد. فرأيت عبد الله المولود سن نرجع جبر عبد الله فرأيت عبد الله سن نرجع أكجي إيه فرأيت وجمع لين نرجع تسعة أولاد. أبو المانسا قال نرجع كلهم قد قرأوا القرآن. Yaa boo hundi isaanii kan quraana qara'aniin argee je. يعني من أولاد عبد الله المولود. يعني نبانا جولي فكرة سنة نبانا يعني عبد الله المولود من جماع تلك الليلة يعني عبد الله المولود من جماع تلك الليلة عبد الله جماع الكنغا فتوتنا عند لدي قد وين بين كل سنة رأي ما سكرين أرجع وفي رواية نو فرأيت سبعة أولاد كلهم يقرؤون القرآن أمو كان سجل أولاد كان تربى يوم عجني حفظ ولا حفظ تقوان وفي رواية 9 أولاد كان سجل جو ورمت نيكر يبانا يجيم كان إرلا لكرو إيه آية أنا فاز.